Maatii tokko miti maatii hundatu ilmaan ofii dhabee har'a. Taati harka rukutaa gaamma. Gaafa otuu ijoolleen kun jiranuu ol bahee imimmaan buusee fuuldura keessan taahee bohaa ture san abbaan feetanin na arrabsaa turtani. Waan feetanin naan jedhaa turtani. Har'a ol bahitii harka kee rukuti gaa yeroo ijoolleen bakka tokkotti dhumtu kana. Yeroo obboleessi kee akkasitti ibiddaan ibiddaan boba'u kana ol bahitii harka harka kee rukuti silaa kana beekta gara yuutuubiitiin deemi daldaladhu. Kana bartee silaa hundi keetu. Warra jiraa namaa baafachuu hin beekne warra du'aa namaa baafachuu bare. Warra du'aa namaa irratti sirbuu bare. Warra halkaniif guyyaa raqa namaa bare. An mustaqbala isaa duruman sodaadhe yaa obboleewwan koo. Adaraa ijoolleen kun dhumuuf deemti. Balaa kanatu dhufaallee quba hin qabnu. Beelaan dhumti ijoolleen kun. Rakkina biraatiin adaraa ruuhiin si hin bahini. Adaraa birmadhaa fi adaraa abbootii amantii. Adaraa warri biyya kana keessa jirtan. Adaraa warri dandeettii qabdan, warri humna qabdan waan kanatti. Adaraa safaara. Safaaraan malika wayii miti ilma namaati bashara akka keenyaati aangoo rabbi sitti kenne annaan godhe sana kursii irra taa'arti malee adaraa osoo nuti jennu har'a ijoolleen bakka tokkotti dhumte ibiddaan. Kana caala maal maal nutis qaamni keenya hin gubanne malee wallaahi keessi keenya gubataadha. Qaamni keenya ibidda hin nyaanne malee wallaahi keessi go'ana na xombooraadha wallaahi waan hin godhu hin qabu. Rakkinaaf jennee biyya keenya jaallannu gadhiifne. Rakkinaaf jennee aalii keenya jaallannu gadhiifne. Nama saamnaaf biyya keenya irraa hin yaane. Nama zulloomnaaf biyya keenya irraa hin baane. Namni zulmii tokkoof jecha biyya biyya ofii gadhiise hin jiru. Namni nama saamuudhaaf biyya irraa bahe hin jiru. Wallaahi. Qoonqoodhaaf jecha namni biyyaa bahe. Rakkina aalii ofii arguu dadhabe namni biyya irraa bahe. Har'a ijoolleen mana hidhaa keessatti rakkoo tokko malee ibidda dhudde. Wayyaa naa nyaatu haadha. Wallaahi otoon jiraadhee kan arguu dhaba. Otoon lubbuun jiraadhee waan kan arguu dhaba wallaahi. Qoonqoodhaaf jecha rakkinaaf jecha biyya irraa baane ibiddaan biyya ormaa keessatti zubaalaa ta'anii gubamuurra wallaahi. Rakkadhee miti kanan fuulduree kee taa'ee iddee kana taa'ee bo'aa jiru. Rakkadhee miti. Waan nyaadhu waan dhugu dhabeeti miti. Duraanis rakkina obboleessa kootii kana na gubaa ture. Yakka tokko malee hidhamuus na gubaa ture. Badii tokko malee qixaaxamuus na gubaa ture. Yakka tokko malee roorrifamuus na gubaa ture. Adaraa lubbuudhuma isiitiin waan biraa miti lubbuudhuma isiitiin aalii isinuu qaqqabsiisa. Adaraa aangoon gaaf tokko isin hirkaa galti. Dubbiin akka hadha nama harka jirtuu miti. Rabbiin gaaf tokko nama harkaa fudhata. Nama harkaa fudhata. Humna namarraa fudhata. Aangoo nama harkaa fudhata. Qabeenya nama harkaa fudhata. Fayyaa namarraa fudhata. Adaraa akka irra jirtanu kanaa miti. Ijoollee keenyaaf nuu birmadhaa. Ijoollee keenyaaf nuu birmadhaa. Adaraa abbootii keenya. Adaraa saba keenya. Adaraa hiriyoota keenya. Otoo nu jennee isinitti iyyinu. Otoo halkan guyyaa isinitti boonyu. Gadheen nama akka keessa duubarra deebite nama arrabsitu jirti. Har'a hol bayti deemi si guggubaniiti. Si guggubaniiti dhaqi foonni si nyaadhu gaamma. Si guggubaniiti dhaqi foon si nyaadhu gaamma. Har'a foon si dhaqi nyaadhu. Obboleessa kee si waadani. Gammadi ga. Gammadi ka dhiigni kee obboleessa keetti sin danfine. Gammadi kan mana hidhaatti ijoollee obboleessa kee mana hidhaatti nyaataa turte. Ne? Ka yuutuubii ittiin daldalataa turte. Oo'icha fakkeessite. Gammachuu wanni isaanii boo'uu fakkeessite. Yuutuubii irraan fiiggataa turte. Haqa jiru dhoksitanii. Zulmiin kana achi maaltu jira? Dur tokko tokkoon isii shamara taate fooqii irraa darbatu. Isa aamila ta'e ableedhaan waraanamee hajjeefama. Rabbumatu nu taasise nuti. Namaa fi oolaa hayyaanaa taanee qalamaa jiraachuun oolaa ayyaanaa taanee namaaf guggubamaa jiraachuun hiree keenya ta'e bara baraan jechaadha. Rabbitu hiree nuuf godhe. Ana rakkinni koo nan boosisu. Wallaahi rakkinni yoo hagam natti hammaate nan boosisu obboleewwan koo. Yoo namni waan fedhe na waraane wallaahi na dhukkubee nan boosisu. Namni waan fedhe na haa godhu wallaahi kun nan boosisu obboleewwan. Obboleewwan koo rakkoo tokko malee rakkoodhaaf jettee biyyaa baatee rakkoo tokko malee hidhamtee mana hidhaa keessatti zubaalaa bakka tokkotti walitti qabanii guban nu taasifte sanatti. Yaa Rabbi maal sii balleessine laata? Yakkuma maalii si biraa qabna yaa Rabbii ko? Ka teenye teenye imimmaan buusaa teenya. Yaa Rabbi nama duubi hirmatu illee dhabne maa ati garaa nuu laafuu dhabde yaa Rabbi. Ilmi namaa silaa akka garaa jabaatu ni beekna. Rabbii keenya ati immoo maa garaa nuti jabaatte? Ay, obboleewwan koo maal isinii godha? Rabbi caffee jannataa keessa si naqa. Waan isinii godhu hin qabu. Rabbi jannata ofii isinii haa dabarsu obboleewwan koo. Adaraa adaraa abbootii amantaan ummata keenya silaa ka dhume dhume waan goonu hin qabnu amrii rabbiiti. Amrii rabbiiti. Ilma namaa garaa nutti jabaate. Ilma namaatu garaa nutti jabaate. Woma dandeessan hin boo'aa adaraa ol ba'aati ol ba'aati ilmaan keessaniif adaraa iyyaa osoo nu jennu har'a du'aa jaraatti iyyuudhaaf ol yaatan wallaahi nama taajjabsiisa. Har'a ijoollee kanaaf jiraa jaraatiif boo'aa dubbadhaa iyyaa osoo nu isiniin jennu osoo nuti adaraa ijoollee kanaaf adaraa ilmaan keessan hin dhabinaa yaa abbootii keenya adaraa mootummaan isin biraa mootummaan fagoo miti. Yoo mootii keessan ta'e mootummaan isin biraa gadi yaahaati ilmaan keessan gaafadhaa fudhadhaa. Osoo jennee isin kadhannu har'a ilmaan keessan dhabdani biyya irraa gadi yaa'aati bu'aa. Obboleewwan keenya ka asirratti bakka kanarratti qoosaa turtanis jiraa isaaniitiif adaraa sagalee taha. Bahaati. Adaraa jennee utuu isin kadhannu. Adaraa ijoollee keessan fayyaa osoo isin jirtuu dhaqqabadhaa. Ol baahatii dubbadhaa. Ol baahatii birmadhaa. Miidiyaan illee birmadhaa. Humnaan illee birmadhaa. Safaaraan illee fagoo miti yaa abbootii amantii warri wal quba qabdan adaraa gadi baahaa ijoollee keessan fayyaa asii iyyadhaatii fudhadhaa osoo isiniin jennuu taajjabbiidhaa fi har'a du'aa ijoolleetti ol baatanii hiyyuu jalqabdan. Fayyaadhaaf hin boonye du'aa boo'uu bareen silaa ummanni keenya wallaahi waan nama wal taajjabsiisu keessaa fayyaa waliif boohuu hin beennu. Fayyaa waliif gammaduu hin beennu. Gaafuma du'ee addunyaa irraa gale. Gaafa du'ee ruuhiin isaa keessaa ba'e qofitee namni na arguudhaaf ka rabbi nama argu namni na arguudhaaf ol yaatanii boochu. Hasbii Allahu wa ni'mal wakiil.